زمان قطع ملك أدوني ثاين قوتي بجاني اللي فينا زمان قطع نملي ربي نتي أبدو ربي هكا نمان جرتي سما ثم أنقرتي أبي جانا بس نرزق رزقي تيتين يا رب يا رب يا ما أفان نبوزن يوتنا أرمى قديت اللي وين مرة أبوتن جاني iddoo bashannanaa ijoolleen yeroo baay'ee akkana deemanii jechuudha galaana seelaa guddaa yaa'u keessa namni ta'aa ijoolleen sun iddoo kana deeman dhufeetiin jiranitti fakkaatti waan itti jiramu dhabu laakiin akkana gadamee deemeetti ilaala. Karaalee wallaahi yeroo baay'ee isaanii wajjin ijoolleen yeroo bashannanaa kan jiramu jaateeti kana dhiyaati. جتني السلام عليكم وعليكم السلام كم كير جتني نعم نعم يتم ما تني جتني انت بتنقوا انا ما اللي عندك اسمرتني جسلا وي اجايب هو انا ما زرتني مربايز انت بيني انت ربنا كان ديمتني زيت بهارو برتني اكن تسكي تاجتن بيا ما خسيت يدو ربنا يرو تختك جرا سني يدو كان ارغتين قرر erga sanii fakkaatti asitti yeroo hunda baddan barbaadee iddoo biraatti hin dhabee dhufe amma simbira yaa boo deemee dadhabe yeroo namummaa afaan oromoo beeku tokko narkadhu rabbummaan naa fidu gaa yaa rabbi oromoo callaa na fidi yaa rabbi gaa akka namaan jir na fidi oromoo callaa dhabe namuma tokko dhabeetiin jira. Kanaaf akka mireessi nagaa eenyu baraadha mirqaana qabda yaalli tokkummaan keessa bareeda eenyu kana egaa soommanaa wal qabatee biizii taanee soommanaa irraa hojjeba sinundi kana maqaan dafee tokkote malee ni jira wadaanni seenumaaf iddoo argina akka qeerroo biyya kana keessa keessatti nageenya keessatti fiixaa walwaalleen takka takka isin keessa hin jirtu waa beeku waan qabnu baay'ee والخيس جرا بيتا اي وديتن كان ول بيتن اما انا والبيتني والبيتني انا وجرتني حكم ما نيتو ما يو كان يرو باي في يرو فيدم انت ارمين ترى ولا ارغتني سنين ارغتني rakkosan duga yeroo masan tigarte namni kan oromoo guutuun facebook irra waliin keessa malee dura rakkosan illee dubbanne rakkosan dubnaa yeroo rakkoon dubte rakkata akkasuma sunaadaa qabnaa miidhagina rakkoon dubte iyyuu dalagaa dhanya taate yeroo rakkoon dubte iyyuu dalagaa rakkoo duratti itti yaaduun barbaachisa silaa rakkoo duratti itti yaaduun barbaachisaadha garuu nuti akkuma rakkoon dubte sanii fi dura formaanni maaliif hin barbaadu rakkosan illee gudufte goola buudhaaf harri rakkoon kun itti dhaabbattu dhaabu qabnamoo yennee itti yaadnu yeroo masan rakkoosan gartee nama rakkatan qofa yaallee amma akkasuma godhanii dhiisan dhiyoo kanaa akkuma dhiisan lafa kana akkasiimi kanaaf rakkoosan dhiiroo eessaa walloo kun jiisa garaa kanarra buute keessa jiran ullee kan biyyaani beenaami kanaaf walloo waggaa 400 dura akka seenaa dhigdutti argeen ture akkanatti gama waggaa 400 kana deemuun ooltu erga roorroo alagaa jabeeftu oromoo walloo cabnaan nuti cabne numetti yeroo sagaleedhaaf yeroo sagalee ni taati garuu sila akka afaan hin jedhan san qabsaa afaanii ta'uu baatanii qabsaa hojii ta'anii walloo cabnaan nuti cabne jedhanii
agartee waan wallo barbaadu biraan dhaabbachaa ni jirani. Yeruma san baaraganii wanta jammalee. Yeroo saniif lallabuu fi malee ganaaf akkam ta'anii dhaloonni ganaa akkam ta'uu qabaa gabrummaa jala akkam goonee baasuu qabnaa jedhanii itti yaaduun hin jiru. Garuu isin silaa karoota keessan bareeda silaa uummanni akkana ta'e godhee yaadi. Garuu isin amma akka nama biyya kana keessa jirutti biyya kana keessatti namni keenya haariin illee ni dhufaa iddoo adda addaatii dhufa. Kanaaf iddoo argatanitti nama haariyaas keessummeessaadha. Akkasuma hojii deema. Agartee haariyaa alaa dhufu madda waan qabdan wal nyaachisa. Bishaanis wal obaasa jechuun biyya kana keessatti namni haalaan rakkachaa jira. Kanaaf nama haariyaa dhufu fa'aa rakkoon jabaatti. Kanaaf waan godhan dhiisanii bira dhaabbachuu qabu. Deemee dadhabbeetii nama tokko dhabe asumaan gattaa rabbi nama natti haafitu miti asumaan gattaa. Kanarra buute. Oromoodha. Oromoo. Wata baleessaa hin Oromoon dhabbee akkanatti kun adii nama dhaggeessee jala taa'u jiran. Eessarraa argitee? Akkami nagaa? Jirta? Eessarraa dhufe? Waan baararraa bu'ee dhufe hin jettu baleessaa. Namuma Oromootiin tokko dhabe. Obboleessa kiyyaa anillee gamanumaan jira. Warri an jiru tokko. Dhaabbo kan deemini. Mee dhaabbuu kaa duroo gateechi. Boy maal ati Oromoo miti? Oromoodhaati. Kan Oromoo miti eeyti. Oromoo miti. Dhaabbuu dura. Kan Oromoo ta'e wayinan sitti himaa mitiiti. Ammaan tana silaa hojii ani jee. Dhaabbo kaa Oromoo maa walii rifata jeetiin si gaafa jira afaan Oromoo dubbatta baleessaa jiru. Sittiin himu jira ba? Ayyaanatti. Ammaan tana. Silaa hojii ani jisiin oofa jee bakkaan jirutti. Warri nan biri jiru tokko warra hamaadha. Warri sun dhiyoo tanaa nama na bira garaan naan lolanii dalagaarraa na baasuu gaan jee. Ammaan tana asin akka karaa kana ol deemtu Oromoo ni garta. Lafaan dhuftanii isaanuma bira gorte malee an ammoo wayitaa asii wajjichi aane na ari'anu warri waliin nu ari'anu bakka itti gallu hin qabnu uumaan dalaga sanuu neelu akkana ol deemiti Oromoo laalii walafaan ni dhufte wayita akkatti. Aboore Arabaatiin na dararte Oromoo jedhii jaana dararte. Akkasaniin duraataa maa Oromoo keessaa anumaan hin baane Oromoo keessa taa'u malee hin taane akka. Gaa deemnee dadhabnee beeyte kunoo gaamma dhufneeti gaddisaan agatteenyee rabbii keenya kadhannaa Oromoon kaniin irraan tan harkees kun deemnaan jeeti kunoo aramni nama Oromoo wanta joon fadhu naan jeeti hatta bishaan illee naa kiji jeeniiti mukaan kan bishaan illee naa kiji didee haa Oromoo macallaan rabbi naa baasu malee kunoo raashina tayu yuunni naa kan dite hanqa kana malee bitadheeti rabbummaan nama garaa raafuun naa baasu yaa Khaliq. Kawarraa kutan rabbi naa gadi humna lafarraa. Ay, kunoo Oromoodhaati. Oromoodha. Oromoodha ta'e. Yoomnu amma waan deemu jira haraan deemu jira. akkam? Dhagaya. Egaa Maqaan Yoomnu nuti biyya tana? biyya tana amma waan dhufeen jettu. Yaa nuti illee nama dhufne oon taatu halaak nu goote namni biraan waree kunoo ala bullee ta'u bollee Oromoo takka gorre. Mukutu nu damne. Onkoon qabdamee waan nutti qabu. Onkoon qabu. Onkoon qabu. Onkoon qabuun jechuun kakaanitti Oromoo kaanii dhageetiin Oromoo tokko bira dhageetiin Oromtichi bakka bishaanuma naafiji hin jenne bishaan naafiji jennaan warri asitti aramni nama dhiisu naan jee deem naan jee onkoon qabuuti. Maaltu jira barsaa akka jedhanii? Haa gadhiisa onkoon qabu. Dirqin fudhattanii waan namaa onkoon qabuun jee bara. Egarraa gaamataan facaasarra ijoollee kana konkoon qabuudha maali? Addunuu Ahora egarraa gaa boona gadhiisaan jira. Maaliin si kutu obboleessa kiyya waan jira. Waatu kun nuti qaba. Mataan isin fakkaata. Dirqin fudhattanii kottaa. Wallaahi egarraa mataan facaasa. Wanti deema hanga kana lubbuun inni fayyadaan isin hin jee. Deema rebarraa fudhadha. Egarraa gurbaafne. Awwaatu kun miti haatu kun kutan. Baal kutattan boonga mana akkamitti deemu karaan dheeraadha.
Enggak nunjuk. Bukan nih kau. Poin enggak nunjuk. Dikira kau ni nama dikira. Abo kote No, no, no. Enggak nunjuk. Bukan mau maramu. Guru ko tiyo teti kong kumacha kana lo laki yani. Arama guru mo le nakata. Ya le la nari. Ot berbad na rab guru mo na asu. Guru mo takalle na karu ta. Bersin nasi kong kami jawi ya. Kale ki makumte. No, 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 no. Haro oggo garta. Ayye abada. Bishaan kannaa fi akka obboleessa nyaree kun jetti nama haaraa akka miidhamne kubbees beefaa jira nama haaraa jabeessa dalagaa itti godha afaan arabaan beeku waan ta'eef nama haaraa kana jabeessa sana booda namni haaraa akka rakkanne biyya tana keessatti akkasuma godhuu qabna dhageessanii nama haaraa akka rabnillee miidhee gartee maallaqa irraan fuudhu jabeessa nama haaraa. Sini galee nama haaraa jabeessa nama abo yo salaam alaikum alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh nama haaraa yaare kam naga ayya jirtani naga dum uno ya tadige amma arman dia mungkin jettani barom mau ninda bejana kam naga irkana jirtanga jirga naga baga rabbi naga sibidi alhamdulillah dufne akka dufne futtu dufne ga oromo len inda be oromo kuno korkedin falfala korka buye awo men beite namni yo khasidura sumakai buletu raw yarami aw bishanu mana khanni yenitin wori arabani la dem nanje bakka gelanare kasitti kabishaanillee naan kikeena kalman naga jalteen jettu isin nagaa qabdan oromoon callaanii nama jirti yeroo aboo umaar rakkatiniiti dalagallee siggoona nama sanni beeyta nama akkasii sinjee awoo yoon arganiin beeke war gabaabaa tokko wallahi maal sinjee deem jee barna darbee sanuu hin qabu warri arabaa nuun lolanii deem naan jeeti na darbee bakka na biraa deemin jeenuu kan nama askari ture inni askari tan ture ya naannoo inni jiraatu ni beeytaami nin beeka yoon arge bara amma nin beeka qabatamaa nin beeka itti nu geessita takka arginaan isiniifin hima takka dalagaalee siggoona alhamdulillah galatooma umaar rakkatin galatooma bishaan raabute gam geesse awoo bar dhiyoo tanaan jee guyyaa sadii eega bishaan raabute guyyaa sadii rakkoon karaa kanatti biraa sada geesse jirti awoo rakkoon maal hin jirre oromoon hojii jirru takkaas jadii deettee karaa kanan nama lamaan walagarree kuno nyaata buskuta firii lamaan as keessaa qaban jettu firii lamaan as keessaa qabaasan immoo inni gaa lubbuuti eegaa deemu jira beeka firii lamaan san irratti barna harka jiranii eegaran lubbuu na baatu yaanii barjane isaan waan qabanii harka maal harkaa qaban jedii tajaanii isaanis kan bakka kiyyaati hanga kana ifiniin eegajaan jarri dirkumaan fuuna jaanii bar na qabanii jaboo na bubbitan Umar kan kaban itu buat daftar ni wang kapten nama. Kau bertenau terfirgit rabbin nairedin gerde. Lagi tipu dia manji. Silawa ya ta dening kan nafji. Ber abba ta kovete ana lubbu ni be gejat man. Tamang ki jaga badde dem gira dirkin zirafu na yani na bubbutani ber. La isan le jadi tu maka jadi hotan. Isan le wajuman ya tani khakadam bani ga o wang kapten daftani. Wajau kapten. Male akan sini tu. Orang wang kapten dulu tadi kau dulu. Karawan najung kau guru bahasa nugar sih tam. Sekarang kau jurus? Sekarang kau kau jurus apa? Julen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gari, erun tejmu. Nagam. Kita amare. Ya, ada umur. Naga. Ambaruf te. Ya, man. Biar. Biar. Waktu nanti kerut te, kan tak? Aku di rumah awak kirim.
torban tokko geemma eegaa. Torban tokko geessa. Yerra ka'e. Kan ammoo asii dhuftee bakka ijoolleen warreen keenya jirtuun warra nuti wal beeknu kan jirtu erga dhuftee gamta. Harmaa wal agarree ijoollee kana harmaa wal agarree. Warra as keessa jiru hedduu harmaa wal agarree. Waliin beektan. Waliin beeku. Nama kan dhageessanii immoo. Laalaa Oromoo ta'uu agarree. Akkana qaba. Oromoo rajaanii tumalatti as godhan naan ta'u. Nama gartee Oromoo uumammaadhaan deemu jechuudha. Jiraatanii. Kanaas hin jedhan. Ijoolleen kana Bakka dalagaa bakka fiigallu geessine. Asimiidha hin jiru kana keessatti. ni jira. Ni jira. Ni jira kan namni ni jira. Maal sin jedhe? Mucaan laal beeytee asoon deemuutiin asumaan garaa akka deemuutiin wal agarree mucaan gabaabaan tokko kophaadha deema. Awoo ismaa afaan Oromoo dubbatuun awoo ta'e Oromoodhaan jedhe. Oromoodhaan jedhe. Awoo namuma Oromootiin barbaadu jiraa miitu hojiitiin ol ka'ee dubbisee beeytee maaliif na barbaadde duba nama Oromoo maaliif barbaadde namni? Obboleessa iyyaa Manuma Oromoo haasa'u jiru. Afaan Oromoo haasa'u jiru. Manuma geesse karaan deemu jira bishaan manaa fi jinjeen. Warri Arabaan lolanii hin ta'u deemnaan jedhe. Akkasanaan jee bakka lallay daddarbee biraa deeme. Waan akkanaas hin jiru. Eegaan jenne tokko tokko jirama Oromoo keessa qoqqootu. Amma nama ija beeku warte. Nama ija beeku malee kaan nama hin keessummeessu. Kanaaf nuti akka dheengadda marii ta'e nyaatanitti amma isin isaa wal beeytanii mere sabuu Oromoo ta'eef itti dhufta. Bareeda akkana akka Oromummaatti hin deemne malee akka gandaaf akka gootonni keenya yaadannoo gaafa takka ebla 15 jedhanii yaadannoo takka ni barannee beeka. Kanaaf gootowwan keenya amantaaf kutaan osoo hin qoodin gartee nuti Oromoo ta'anii Somaalee ta'anii galluu jedhanii boolla takkatti wajjin awwaalaman. Hawwaasa nama iyyuu akkuma kaya kana beeka yaabbalee. Duuba obboleessoo nuti nama akkasiiti haftee isaaniiti. Kanaaf amantaaf kutaan lagaaf gaaraan adda wal baasu. Kanaaf amma anis hin gahu. Kanaaf ati obboleessa. Kanaaf maaliif jennaan tikkitti Oromummaatiif. Oromoo ta'uu baatte obboleessaa miti. Akka wantaatti obboleessa. Akka sabaatti saba keenyaaf kabaja keessiif kabaja. Kana akkasii mire garuu akka Oromummaatti anis dhiiga tokko itti naafatti. Kanaaf isa yoo argitan akkana ammallee keessummeessa waan gartee dandeessanii uffatallee gaara baasaa. Galatoomii. Qoonqoollee nu biraa nyaattuu nu ijoolleen obboleeyyan keenya. Galatooma. Naannoo kee nurra akkasii uffanni keellee nurra. Waan qollu waan walii goonu kanuma. Wallahi galatooma waan ajiraadhaan. Isa sun nu barsiifta. Niin beeka yoon arge niin beeka qabatamaa niin beeka. Isin keessa taanee bini jiran ijoolleen hedduudha. Ijoolleen hedduudhaati. Hedduu san keessa barbaadee. Isaasa yoo beekame. Ati bakka nuti dheenu beekteetuma. Keessatuma ijaan daawwattu. Kanuma gartee nuti beenu saayaba keenya baate yaana ni jeebna. Niin beeka. Naannoo tana galu taanaan hundi ni beekna. Niin beeka. Amma san irratti isa akkanaa kana yoo argitan illee karuma kana itti fu'a. Teenya biyyattiis wal qoqqooda wanni kanatti Oromoo kuffisee kaan achiin akka wal beekuun waliif akka firummaatiin kana. Kan oofuun nu fayyadu. Tokkummaan keenya tokkummaan humna jettee keenya tokkummaan humna inni nuti tokkummaan humna ammallee irratti deebinee qeerroo gartee abdii baruu tayyansan gartee dhaloota bubbee osoo hin ta'in dhaloota qubee taane walitti wal qabne jechuudha. Uummata Oromoo kan faffaca'ee waliif finnee hawwattu atis jechiin ce'in atis gagamasii atis gagamanaa hawwattu nuti qaama tokko inni wal barsiifne. Yoo kana taate barkaata bilisoomnee utala akkana taate. Kanaaf wallahi bilisummaan nu dhuftee. Abshii keetillee inshallah atis nu tokko amma hojiin argannetti waan ajiraadha. Bakkuma nuti jiru tana jiraa minni. Asuma jiraa barbaanna isa agarraan dhumatti akkuma nama turu isin jedhe. Kaara suusan. Galatoma. Isa atumoo takka. Namoo jiraata takka uti jiraannu jiraata. Yaada mala jiraata. Masadiyah ni ikan bakal. Masadiyah kan. Isa jetti ni jadi. Niin beeka jetti yoon arge wallahi kuno isin hin garti ta'u. Iddoo ni jirutti. Niin beeka. Indi ismutti illee yoo arginu. Niin beeka ayyee. Kanaaf bakkuma inni jiru qofa adda nu baasa. Ayyee. Yoo nama keessa argitu ni beeku. Nama ijoolleen kuno laa mukaan kana na fakkaata kana. Kana. Wallahi kana niin beeka kuno wala kamsa kana kana. Maal? La tingkane mo. Sama ma ka Oromoo tingke ya. Wallahi kana. Apa. Asan niin beeka.
Isaan miti inni nama gaarii. ittiin kaane bara. Isaan jeeqaniin beekanii re'ee arabaun deegami. Re'aa gamii bella. Re'aa dabar. Laa ittiin kaane bara. Abba. Jarana isa malee jiru karee bakka tanaa. ittiin kaane bara. Aappuun Warri arabaani lola bishaan manaa kijinjeen. Deem. Atiin karaa Oromoo taanichi goriinsi hin deemi. Yuubiyoo maal rakkoo jira? Iloo laata? Nama gurteen na fiddaan Oromoo bira dhaqin siin jee. Iloo nama. Diisa.